mun qabde esa gindeen tushidha arsema adis jechaadha kanaan dura sababa durbaatiin sababa wanta naasa'uun qabame wanta naasa'uun arsema dhaggeeffatu wayne Ofestito. Nama keessa dhaani ko seeraan si naasofsiisuu fi bar kottu arseemaa kottu arra jecha seeraanis si naasofsiisa kottu arseemaa dhaabbadhu seeraan bakka kottu dhaabbadhu jechaadha lamman keessanitti wanta ni mun qabashi lamman keessa wanti si nagootan beekta maamee si dhiiseen ture ala dura gaafatti firaankii nagoote jechaadha si dhiiseetan akkam jirtu hordoftoota keenya bakka jirtan hundumti keessan nagaan isiniif haa baay'atu jecha har'aan kana isiniif dhufeen jira jechaadha. Hordoftoota keenya akkuma argitanis wanti baay'een uumamee jira nu gidduutti jechaadha. Firaankii kan jedhamu irraan kan ka'e nutis jeeqamnee jirra amma jechaadha maamee wajjinis ta'e arseemaa wajjinis ta'e innaa dammoo maayinni maqaan isaa deevaa kiyya jaalallee kiyya wajjinis ta'e baay'ee wallollee jirra jechaadha bakka sababa firaankiitiin kan ka'e kanaafiyyu hordoftoota kiyyaa wanti baay'eenis uumamaa jira waan ta'eef olii gadi jeeqamaa jirra waan ta'eef tokkoffaa deevaa wajjinaanis wal dhabaan jira jechaadha akkuma beektan immoo deevaani jaalallee kiyyadhaan isa dhabuu hin barbaadu jechaadha baay'ee ofirra caalsisee jechuu hin dandeessu bakka amma tokko gochuu hin danda'u akkan jaalladhu sirriittan beekaa jechaadha sababni isaas wanta baay'een uumamaa jira jechaadha sababa arseemaatiif maameetiin firaankii kan jedhamuun wanti hin taane uumamaa jira waan ta'eef deevaa wajjinis baay'ee wal dhabaatan jira jechaadha እና umaa gochuu hin danda'u akkuma dheengaddaa argitan jechaadha deevaa maameen na waameetiyyuu firaankii na godhee jechaadha bakka firaankii ajaa'ibaa jedheetiyyuu na godhe garuu mucayyoo saatii sana fidee dhufe sanallee akkan itti dha'e ani hin beeku bakka mucaa namaa dha'uu kiyyaafanis jechaadha baay'ee natti dhagahame sababni dha'uu hin qabuun ture garuu umaa gochuu hin danda'u saatii sana keessatti haareen jira waan ta'eef saatii sana keessa kaniin iyyuu jechaadha aareetan jechaadha aarii guddaa keessa seeneetani bakka umaa gochuu hin danda'u saatii sana keessatti jechaadha aarii keessa waanan jiruufan iyyuu mucaa sana dha'ee jechaadha bakka innaa hordoftoota kiyyaa kanaan kan ka'e jeeqamaa jirra jeeqama guddaa jeeqamaa jirra jechaadha bakka mucayyoon saatii sana keessatti dhufteetiyyoo anaama taayimaa meegaa jiru deevaa dhiisi gaafshennaan jettu shimaa gochuun qabaski akkamittan dhiisaa jedhee seeraan gaafadheera miti isheen garuu akka hin taane jechuun bakka akka hin taane narratti godhatte jennaan saatii sana keessatti baay'ee aaree itti iyyaa ture maammees ta'ee ishees ta'ee walitti qabeetan kabalee jechaadha bakka jaalala irratti qalladamuun hin ta'u silaafuun ta'u wanta akkasii abadan hin ta'u jechaadha jaalala gidduutti wanta akkasii firaankii kan jedhamu uumamuu hin qabu ture jechaadha sababni isaas jaalala ka nuti jaalala sobaa yookaan jaalala zimbiloo miti kan nuti qabnu jechaadha gaafa namni tokko wal jaallatee wajjinuun deemu wanta hin taane keessa seenuu hin qabu jechaadha naan kanaan dura wanta baay'ee dabarsee tanas geemiti garuu wanta sana akkan irraanfadhu na godhee jira deevaa waan ta'eefi bakka ani saatiin qobaa tureettis ta'ee bakka maal jedheetan siniif hima bakka ani nama na gargaaree nama na kabajee nama na wajjiniin ta'e nan jaalladha bakka waa tokko gochuu hin danda'u ofirra caalseetan nama jaalladhe nama kabajaa jechaadha ani immoo saatii kana keessatti akkaataan itti deevaa jaalladhu hundumti keessan akkasiin naaf hubattanuu barbaada jechaadha deevaa ofirra caalseetan jaalladhaani bakka waa gochuu hin danda'u sababni isaas gaafan qobaa kiyya ture gaafani jaalalaan miidhamee dhiirra akka inni na jibbisiisu ta'a ture jechaadha deevaan nama jechuun dhiirri jechuun hundi isaanii tokko akka hin taane natti agarsiisee jira waan ta'eef saatii kana keessatti jaalladhee kan jira umaa tokko gochuu hin danda'u kanaan duras immoo jaalala kiyya keessatti durbatu seenee jeeqe waan ta'eef wanta baay'ee dabarsee kan inni jaalallee kiyya duraanii wajjin kan walloon hundumti keessan akkuma beektan sababa durbaatiin kan ka'edha kanaafin akkas godhadha malee koo jaalladhee tan miti bar jaalladhee tan akkasiyyaa gaafan firaankii godhamu maafan iyya beektu kanaan dura jaalalan dabarse keessatti durbatu anaaf jaalallee kiyya durii adda baasee jechaadha. Saatii kana keessatti maqaa isaallee maqaa jaalallee kiyya durii jedhamu sana maqaa isaa isiniif kaasuu hin barbaadu jechaadha darbeera. Wanti darbine hin jiru darbine as geenye amma immoo rabbi galanne haa ta'u jaalallee dhugaa rabbi naaf kennee jira waan ta'eef nama naaf yaadu naaf kennee jira waan ta'eef rabbiinis baay'ee galateeffachuun barbaada jechaadha. As biratti na hordoftoota keenya na saatii sana keessatti maammeen durba fidee akkas na gochisiisuutiin baay'ee taareetan ture baay'ee hedduun taaree dhugaa rabbi achumatti gatee deeme garuu lammaffaa irratti guyyaa lammaffaa irratti na bilbileesin barbaada naan jedhee dhufe gaafan dhufu garuu akkuma argitan kunoo kennaa kana naaf kennee jira na obboleessi kiyya akkuma argitan kennaa naa kennee jira kennaan naa kenne kanaanis baay'een galateeffadhaani jedhee osumaan hin fixin immoo arseemaan kiyya maan na goote beektu na waan ta'eef iyyuu dhugaa rabbiin siniin jedha deevaa wajjin kottu naan jedhanii akka nama maraateeti kan hin ta'e mucaachitti kakkabalee dhugaa rabbi ani gaafan taa'ee yaadu baay'ee na gaddisiisee jechaadha.
Deevaatu dhuguma kana godhe jedheetan kanaan dura wanta dabarsiin kan ka'edha kan inni akkas maraadhu ishee hordoftoota kiyyaa jechaadha. Kanaan dura beektu miti sababa durbaa waan hin ta'e ana of ajjeesuu illee ga'eetan ture maraadhee maatii kiyyaa wajjin adda ba'ee maraadhee carqee ofirraa buusee baqa ana of ajjeesuu fedheetan ka'ee jechaadha isiniif galee miti. Dhiira hundumaa kan jibbu kan na godhe durba sababa durbaatiin kan ka'edha baqa durbaatiin kan ka'edha kan wanti hundumaa natti narra ga'e waan ta'eef kanaafin akkas maraadhanna Arseemaan anaaf Deevaa waan ta'eetiyyuu maamee wajjin ta'aniitiyyuu maal godhanii Firaankii na godhanii jechaadha mucayyoo sana fidanii waan isaan godhani argitan warri hin argine adaraa rabbiin siniin jedha rabbii jedhaati yuutuuba Arseemaarra seenaatiif hundumti keessaniyyuu amma warri ni ilaalle fiigaa deemaatii dhaqaatii naaf ilaalaa. Warri ni ilaalle hundumti keessaniyyuu akka jiruun deemaatii yuutuuba Arseemaarra ilaalaa. Baay'ee maraannee turre baay'ee maraadheen bakka carqee ofirraa buusu qofatu naafi bakka achitti jechaadha mucaayyuu Deevaayyuu akkanitti dha'aa ture achitti hin argine. Mucaa waa tokko hin beekne jechaadha akkanitti godhachaa ture illee natu beekaa jechaadha saatii sana keessatti akkamiin anaan sobde jedheetaniyyuu mucayyoon asitti fiddeetiyyuu akkas gochuu isheetiin akkamiin akkas goota jedheetan mucaa Deevaa jechaadha isaa waa tokko hin beekne mucaa miskiina rabbiitiin siniin jedha dhugaa rabbiin siniin jedha miskiina rabbii sana akkas gochuu kiyyaaf aniyyuu fitti deebi'ee gaddeetan ture jechaadha kanaafiyyuu ishadheetan bakka wanta hundumaa dhiiseetan ture garuu dhiisee gaafan jedhu immoo eengada gaafa viidiyoo irratti na waameetiyyuu hundi keessaniyyuu kan Deevaa irratti deemtanii yoo ilaaltanii ta'e Deevaanis na waame Arseemaaf maamee kana booda jireenya kiyya keessa galchuu hin barbaadu naan jedhee jira bakka. Sababni isaas Firaankiidha jedhanii anaaf inni too amma saatii sana keessatti wal lollee osoo wal dhabne anaaf Deevaan wal dhabne yookaan immoo Deevaa alan akka kana dha'uu jechaadha yoo nafsiin namni tokko baate yoo saatii sana keessatti. Nafsiin namni tokko osoo ba'e yoo hordoftoota keenya gaafa Firaankii dalagan sana jechaadha Firaankii wanta biraa koo dalagu wanti baay'een koo dalagamuu hin danda'ama bara. Garuu saatii sana keessatti wanti baay'een Arseemaanis yoo taate Firaankii biraatiin taphni biraa hedduun jira. Garuu jaalala irratti Firaankiin taphni hin danda'amu. Sababni isaa jaalala ka. Jaalala miti ansa'anii waan dabarseen beekanu Arseemaan keessatti waan dabarse as ga'ee beekte waan taateef arra garuu Deevaanis na waame yookaan ana filadhu yookaan immoo Arseemaaf maamee filadhu naan jedhee jira. Arseemaa an kana filachuullee gaafa saatii sana keessatti hin dandeenye amma garuu taa'ee gaafa yaadu sababa kanaan kan ka'e Deevaas dhabuurraa jechaadha Arseemaaf maamee waame wanti kun balleessaa akka inni ta'e itti meetaniyyuu baqa hin beekan garuu waa tokko siniin jechuu hin danda'u anjara maamees dhabuu hin barbaadu Arseemaas keessattuu dhabuu hin barbaadu garuu saatii sana maal waa tokko gochuu hin danda'u baqa innaa dammoo Deevaas dhabuu hin barbaadu cinqatii hedduu keessa galeetan jiran ani hin beeku baqa wanti natti dhaga'amaa jira iyyuu hin beeku baqa Arseemaa waameetan maamee waameetan amma Deevaan kana filadhu naan jedhee jira kanaafiyyuu maalidha sababa sin akkas gootanii Boris jechaadha Firaankii dheedhanii kunikoo Firaankii osoo hin ta'in nama wal lolchiisoo kan adda baasu jechuudha bar kunikoo aareetaan osoo nama Deevaa achitti dha'ee ajjeese yookaan immoo dhiisee achumatti kutee biyya biraa yoon iddoo biraa deeme saatii sana keessa qaldiin akka kanaa jira qaldiin akkasiin jiru baqa kanaafiyyuu Arseemaaf maamee irra waameetan jira waa'ee Firaank sababa Firaankiiti kan ka'ee kunoo jireenyi kiyya jeeqamee jira maamee intanaa wajjinis Deevaa wajjinis walii wajjin ta'uu hin dandeenye waan ta'eef maaliin godha beektu waameetan lamman isaanii baqa kana booda na bira hin ga'inaan jechuu qaba. Maaf beektu walii wajjin turre miti walii wajjin taanee turre baqa waa tokko gochuu hin danda'u ani gammachuu keessa osoo hin jiru wanta kana gochuu isaaniitiin baay'eetti dallanaan jira baqa itti aareetan jira kanaaf yoo tokko gochuu hin danda'u baqa giddiimatti jara dhabuu baqa nan dhabaani kan waa tokko gochuu hin danda'u garuu Arseemaa gaafa guyyaa rakkina ishee bira nan ga'a yoo waa tokko taate deemeetan gargaaraanii garuu akka durii ishee wajjin ta'uu hin barbaadu baqa hordoftoota keenya hundumti keessan dhiifama naaf godhaa baqa illee jireenyi kiyya jeeqamuurraa Deevaa baay'een jaalladhan isa dhabee jiraachuu hin danda'u baqa waa tokko gochuu hin danda'u Arseemaas akka durii wal bira wanni baqa fuulatti kennuu hin barbaadu sababni isaas akkas gochuu isheetiif baay'eetti dallaneetan jira jechaadha baqa kanaafiyyuu hordoftoota keenya lamman isaanii har'a gaafa jirri dhufanu nan haasofsiisaanii jechaadha baqa haasofsiisee maaliin godha beektu baqa Deevaanis maraxii lamman keenya irraa jedheera waan ta'eef Arseemaa angatee sin gatu ana Arseemaa baay'ee hedduun jaalladhaan dhugaa rabbiisin gatee ishee gatuu hin barbaadu gaafa ishee waa tokko taatu yookaan immoo gaafa ishee waa barbaachisu jechaadha wanta ishee barbaade hunduma isaanan godhaaf garuu anaaf Deevaa gidduu akka lammata hin geenye gochuun qabaa jechaadha baqa maaliif amma Firaankiidha jedhanii wanta kanaan akkas nama raachanii mataan irraa buqqisaniitiyyuu
Ay abadan wanti kun waan ta'u natti hin fakkaatu jechaadha. Kanaafiyyuu hordoftoota kiyya maal beektu lamman isaanii irra hin dhufu bakka maammee naga'ee jira wanti keessan jechuun qaba bakka. Ani beeku bakka laphee kiyyarraas ta'ee wanta beeku tokkollee hin jiru jechaadha. Lamman isaanii iyyuu nan jaalladha garuu jara dhabuus hin barbaadu garuu immoo deevaan immoo as bira waan jira waan ta'eef jaalala bakka waa tokko gochuu hin danda'u maal beektu lamman isaaniitiin bakka cina kiyya hin ga'inaatiin jedhaani bakka waa tokko gochuu hin danda'u bakka ani beeku an hordoftoota kiyyaa waa tokko waan hin beeku hin qabu an dhugaa rabbii an jechaadha laphee kiyyarraan waan tokko siniif himaa jechaadha. Nama hedduu tan jaalladha bakka akkuma nama jaalladhu sanaan osoo namni wanta tokko nan goone baay'ee natti tola dhugaa rabbii. Keessa kiyyarraa tana amma siniif haasaa jira jechaadha bakka osoo namni waa tokko nan godhini wajjiniin hanga dhumaatti jaalala taaneetiyyuu walii wajjinii wanni jenne baay'ee natti tolaa ture garuu amma Arseemaa dhabuu hin barbaadu maammees dhabuu hin barbaadu garuu guyyaa xiqqootiif jechaadha deevaa ammanii deevaa asofsiisee deevaanis akka inni Arseemaa faatti deebi'uuf yookaan immoo akka inni waa hundanaa dhiisuuf maaliin godha beektu bakka guyyaa Arseemaa faatiinis jechaadha amma bakka sinii wajjin haasa'uun barbaadu sinii wajjin ta'uun barbaadu jedheetan yoo hordoftoota keenya deevaa waameetan deevaa ani deevaa ana namansiisaan jechaadha bakka akka inni wanta kana irraanfatuuf akka inni maammeef Arseemaa wajjin araaramuuf akka inni wanta kana irraanfatuuf qassedhee manjala jalaa ittima bakka akka inni amanu gochaatani malee ciruma cirasaallee jararraa hin fagaadhu jechaadha yookaan dhokadhee tan Arseemaa dhaqee ilaaleetan Arseemaa wajjiniin haasaa wanta baay'ee yookaan immoo Arseemaa dhokadheen ilaala malee ishee dhabuu yookaan ishee wanni jechuun barbaadu garuu amma gaafa jarri dhufan maaliin godha akka cina kiyyaa hin geenye jedhaanii jechaadha. Gaafa jarri dhufan akka cina kiyya hin geenye jedhee jara lammaniitti itti jechaadha achisa booddee qassedhee taniyyuu deevaatti deemee dhiiseen jira jara jedheetan maaliin godha qassedhee jaalala waan ta'eef deevaanis na dhaga'e waan ta'eef jaalalaan qassedhee taniyyuu jaalalaan maaliin godha bakka Arseemaa faatti qassedhee akka inni deebi'u akka inni lapheensaa gara kiyya gara Arseemaa faatti ta'uu fi akka inni garaa naaf laafuuf maaliin godha akka jarri naaf deebi'anii gochaata wanni jedha jechaadha. Kanaafiyyuu akkuma argitan jarris dhufaa jiru waan ta'eef jara wajjinis wanta baay'ee haasofna jechaadha. Wanta baay'ee haasofneetiyyuu wanni jenna jechaadha. Gaafa jarri dhufanu kana nutti hima yoonnis na dhaga'e ta'e eeggan kana itti mee booddee yoonnis na dhaga'e ta'e wanta kana wanni jedhaani jechaadha. Kanaafiyyuu amma jechaadha jara eegaan jira waan ta'eef jarris dhufaa jiru. Gaafa jarri dhufanu wanta baay'een itti hima wanta baay'ee akkuma sila isinitti himee taasaa jechaadha dhufaa jiru waan ta'eef asin gochuu danda'a waa tokko gochuu hin danda'u isaati kana keessatti. Maafan siniif kaasanii ka'uun barbaadu. Maal irra? Waan dubbis bannaatish. Waan barbaade ta'u. Waan taaboo nu waliin fakkaatu. Otaan feetu. Otaa maal badee? Badee jira. Badee jira. Hannaa namaa moo? Arahannicho kun akkuma gartanitti hannaa qabatee jira. Darbee jirti. Maalumaafiyyu kaameeraa qaba gadi. Nadhiisi qaba kanarra seenaan si naasofsiisuu dhufe waan ta'eef qapheedhaaf naasofsiisaa ta'a. Akkoo kaameeraa qabadheetan dhufe. Maal taatee hannicho bakka wanta baay'een ta'ee jiran wanta baay'ee ta'ee jiras dhageessi. Akka nama nagaatti immoo dhuftanii nagaa gaafa ati keessattuu jechaadha. Maal godhe? Ati keessattuu gaafa seeraan dhuftee maal godhe? Ati keessattuu gaafa jechaadha Arseemaa na dhaggeeffadhu. Akka nama nagaatti gaafa dhuftee naasofsiistu qollee iyyaatu atis jechaadha lamaan keessatti. Amma bakka ilaali sababa keessanii wanta ta'e isin hin beektan ushi dhaggeeffattanii miti wanta baay'ee ta'e maamme gaafa sin argu jechaadha udhii keessa. Amma deemi achi bukkee dhaabbadhu narraa nam tokko. Wanta isinitti himu hin qabashi. Nan kolfisiisina amma jechaadha waa tokko kolfaliyyuu kolfuu hin barbaadu jechaadha. Nama keessa dhaani koo seeraan si naasofsiisuu fi bar kottu Arseemaa kottu arra jechaadha. Seeraanis si naasofsiisa kottu Arseemaa dhaabbadhu seeraan. Bakka kottu dhaabbadhu jechaadha lamman keessanitti wanta himuun qabashi. Lamman keessa wanti sinna gootan beeka. Maammee si dhiiseen ture ala dura gaafatti firaankii na goote jechaadha si dhiiseetan seeraan ishedhee wanta xiqqoodha jedheetan. Zemmeen afaan qabee Arseemaa sin dhaana akkan sidha akkanan goone. Firaankiidha jedheetan maammee ishi baqa aatillee kanatti na goote firaankii xiqqishoodha jedheetan iyyuu dhiiseetan ture isaati sana keessatti. Miti si dhiisee irra darbee achi moora deebitee cirraashana waan ta'e Arseemaa wajjin firaankii na goote.
Arsema si godhame. Wali wajjin turisin. Wali wajjin na gootani lamman. Anis barne amteeti malee. No, lamman keessan iyyuu na waan ani dhimma mataa keessanii dhaggeeffadhaa. An sababa keessanii jaalallee kiyya dhabaan jira. Akkamti. Dhabeera isaa wajjiniin eeggadde wal argine akka ishiitii kana nu fadhee deeme sii galee miti ishiitii ati naa kennite kanatti agarsiisachuuf an deeme. Lakkaanni dura kiyyaa jechaadha viidiyoo ilaalee jira. Akka inni na godhe akka inni na daddarbate akka inni na dha'e. Sababa keessanii maalirraa kan ta'e? Firaankii gootanii Lamankii marra koo qaba akkuma Firaankii lamankii kuni firaankii osoo ta'e nama wal lolchiisuudha bakka maamee. Anaaf diibaa kan adda baanu akkamiin akkas gootu maali? Wanti biraa Hanito firaankii godhuu keenyaa fi ati videebaan wal loluu keessan maali walitti? Adda baanii lamman keenya adda baanii jirra. Maamnet amma na jaallachuuf afaan irraa qabadhaati wanta isin jedhu dhaggeeffadha. Afaan irraa qabadha. Afaan irraa keessattuu Arseema ani jechaadha. Osoo akkasii ta'een qalbii lafa kaatu jira mee hafitatu ne. Algeemiti ani jechaadha. Sababa keessanii jaalallee kiyyaa wajjin adda ba'aa jira. Sii galee kan walirratti fiduun jiru wanni kun firaankii si godhu. Sa'aatii sana keessatti gaafa Arseemaan gaafa san akka kana mucaa waan beekne miskiina jaalallee kiyya miskiina gaafa akkas dha'ee keessaa baasuuf ture sa'aatii kun lama isaanii sa'aatii sana keessatti oon nama tokko dha'ee yookaan ajjeese yookaan immoo wanta uumame amma jechaadha baqa na dhaggeeffadha laman keessan iyyuu shi wanta biraan barbaadan dhaggeeffatanii inni ka'ee gaafa naasoo taa'uun qabdu ka'ee ol. Akkana akkasumas islaam beekan inni dhufus bira. Kaa'i ol ka'uu qabda shi taa'uun qabdi gaafa naasoo wanni jechuun qabdi sii galee lamman keessa balleessaa guddaa balleessaa. Fi Arseemaan akkatti deefaa adda baatan yaadne. Bakka akkasiin akka kana yaade bakka inni sii jechaadha akkasiin yaade. Warreen ilaalle jechaadha sa'aatii sana keessatti Arseemaan wanti isheen nagoote yuutuuba ishee keessa seenaa maammeenis wanti inni nagoodhe yuutuuba isaa keessa seenaa fi hundumti keessan iyyuu firaankii isheen nagoote kun firaankii miti abadan kun firaankii miti wanti isaan nagoodhan lamman isaanii yuutuuba isaanii keessa kan maammee keessas kan sheekaa Arseemaa keessa seenaatiin ilaalaa jechaadha. Sinii galee miti kanaaf iyyuu amma jechaadha. Waan akkanaa hojii na soodoo himte. Ana mana dhaggeeffadhu bakka. Yoo waan akkanaa taate deema karaa kiyyaan eessa deemuun qabdi eessa deemta eessa iyyuu deemtu shi dhaabbattu naasofsiisi. Arseemaa atis jechaadha kanaan dura sababa durbaatiin dhaggeeffadhu. Sababa durbaatiin wanta naasa'uun qabame wanta naasa'uun qabame Arseemaa dhaggeeffadhu. Wayni na dhaggeeffadha. Waan biraa qabda malee. Egaa waan biraati miti waan biraati. Arseemaa ani jechaadha kanaan dura wanta ta'e beeku sababa durbaatiin wanta ta'e jaalala durbi fidee sababa durbaatiin waan ta'e tokko beektan Arseemaa. Anaaf yaadanu lama keessan iyyuu naaf yaadanu. Ni mujroonni nuti goone wanni takkalee akka ati deemaa fi akka baatan waan takkalee. Konaaf sababa waan nuti beekamu. Diisi deemaa diisi sinjee an Firaanks godhe. Akkasi jaalatu laalla. Maamee wanta dabarsee wanni achirra agarsiistee. wanta dabarsee as ga'een beektanu. Bara ammas laa. Kanaaf iyyuu amma banaatacha mana dhaggeeffadha. Yoo Firaanks sana kadeebaan kaarki kan aan post godhe sana yoo kaarki ta'e akka ati isa hedduu jaalatu himteef malee bara waan takkalee. Inni garuu kun hin galleef maala. Yoo hin galleef duuba maal goone nuti Yoo galleef sirriitti tiimuu qabda malee. Amma ilaalcha dhaggeeffadha amma aarii guddaa keessa nagasha. Yoo karate ani deema karayya. Ani bannaatu kana dhaggeeffadha yoo na dhaggeessu dandeessi na dhaggeeffadha. Atis na dhaggeeffadhu laa waa tokko siniifama na dhaggeeffadha. Na dhaggeeffadhatis yoo na dhaggeeffadhe na dhaggeeffadhe wanta asitti mun qabaa jechaadha eessa deemuuf. Maana beektaa maaliif waan kana yaannee nuti. Maamee na dhaggeeffadha ammas mutanaasaa. Deebaan jechaadha eeggaddana waamee lamman isaanii yookaan ana maradha. Yookaan isi maradhu jedhee. Inni maal jechuudha maal jechuu barbaaddeesi? Isin jiru xiyya keessaa bakka jiru kiyya keessaa laaqaa jirtu walii gadi. Kanaafiyyuu amma na biraa kan geenyeessu. Dhaggeeffatamaa as na bira kan geenye. Bakka maal beektu sa'aatii sana itoo na jaallatanii kana gochuu hin dandeessan. Kanaafiyyuu akka hin geenyeessu. Waa tokko iyyuu hin dhaggeeffatamu. Osoo na addi jira. Waa tokko wanni akka fiddeen nu finishii. Kanaafuu bakka waan gochuu hin danda'u bakkaan. Garuu nan jaalladhaani beekaa. Bakka akkas godheetan yoon itti iyyeetan akkas godhe malee waa tokko gochuu hin danda'u. Sababni isaas jechaadha kanaan dura wanta dabarsee ga'e Arseemaan keessattuu maammeenis keessattuu baay'ee beeka waan ta'eef wanta kana wanta dabarsee as ga'e beeku. Kanaafiyyuu. Viidiyoo kana dhaabbisii waan taane bakka. Dhaabbisiitiin. Hordoftoonnis dhaga'uu qabu. Miti kan haasoo hin dhagaa bakka waan kana. Waan tokko naasoftaanu osoo naa yaaddanii taatanii. Yaada kee qofa himi.
يعني عمار سيما خليني وصونا يا دشي أما خليني نسيت بسلا يا ده نتأجي فدو يا دك يا سني في ما يا ده كاكو كده أنا هسوي دور بنا ما لي يعني خيا كو بقى يعني كي ما له بيتا أرسي ما تسكيون بنات شول كايبو أنا كان ساتي كان كيسة تواني شو ندو كايتي ولا أنا أرسي هنا نشوفنا ولا لو فين نفني ولا يا هاي دقي فني وش ليلان لا أنا دقي فد أرسي ما له بيتا أني جتشارة ديفا هيدون جالد بقى وهذا بقى جالد ما لنو جدو أنا دقي فد أنت ناسونا دقي فد Aku jalan sini kan di mana lagi pada and overreach arti sedun jalan gafan ko baki ya test je cara na kana dura jalan lami ame ira akan yang mana na go es mana maafi ta koy rafita do lan de na isa je cara overreach arti gafan nama ai nama net nama kana manu na go ejra wante overreach arti nan jalan ati nama nama ta dura ira nama nu tren sababa saati nama manu jalqabe ya kana fi yumana beta wangari da guys dala kanaaf iyyuu maal beektaa jireenya kiyya jeeqaa jirtu waan ta'eef lamman keessan iyyuu naaf arsee maal jiruu kee jeeqaa jirtu waan ta'eef kana booda jiruu kiyya keessa kan seenu sinii galee dhugaa hebbata ma waan nyaasoo eeyyaa dhugaa kiyya naasaa jira jechuun kiyya waan kana barbaadee asoo jiru bakka asaan jira eeyyaa asaan jira lamman keessan iyyuu jiruu kiyya keessa kan seenne shi na dhaggeeffata ati na dhaggeeffattee tamde sababa keessanii jaalallee kiyya dhabee sababa barbaadu jirtaan hojii adda ba'uuf moo galle sinii galee sinii fi walitti araaramuu keenyaan hin gammalle isa dhabuu hima baay'ee gammadee ture garuu akkamiin akkasumas eeyyaa bakka seenanii haalaaleen maal akkati Frankie Chavin hojii adda boo barbaaddi. Bakka sinii galee dhaggeeffatanii miti maamee dhaggeeffatteertamte akkasii dhahunan godhin atis na dhaggeeffatteertamte arseema akkasii dhahunan godhin kanaaf iyyuu maal beektaa kottaa as bira dhadhaabbadhu lamman keessan iyyuu na dhaggeeffattu miti kana booda jireenya kiyya keessa kan seenne shi dhaggeeffatanii miti sababa keessaniini ani isa dhabuun barbaadu. Akkaati godhachuu jirtu. Wanta kosoo godhin barnu duratti iyyuu jirtaa baraati. Bakka ani wanta sinna gootanii sammuu kiyya keessaan badu as biratti na waamtanii jechaadha. Wanta baay'ee firaankiidha firaankiin akkasii jiru. Firaankiin akkasii jira maame. Eski wanta irra jiru deemaan na wajjin haasa'an jiru. Deemaan na haasa'an bakka narraa deemaa bakka. Jiruu keessa narraa akkasin deemtan hin barbaade bakka manarraa deemuu dandeessu. Garuu ati illee jiruu keenya keessa akka bakka yeedachuu deema. Gogo. Garuu isheeneen booda. Deema deema. Siimeetiin jira. Narraa deema rabbi jedhaati bannaafaatu narraa deema. Afaan keessan qabadhaati narraa deema bakka. Kanaaf iyyuu akkuma argitan jira wajjinis wallolee deema irraa kana booda deema maradheetti. Taajira jechaadha. Kana booda jaratti siimeen jira wanta tokko hin beeku bakka wanta hin beeku jiru waan ta'eef hordoftoota keenya jarris deemanii jiru waan ta'eef anis deemuun barbaade. Kana gaafin bulti keessanii.